Hada tiya fi abanki yawlin turde har me rata tiya nadani ja torbatti ayra de man abanki baraka mi baraka kapsat kan sai waruni nanawa kai na kubata warani dargi hundi shoshondar we gale shoshondar beta shoshondar dadda ko e garan garan isani la matattaw e gal qawwe fa gurgurachu wa akasi e galan ame sujudu man lenji samatti sai lenji samarakina jato Enjisu, enjisu. Kauwe furat daya nang enjisu marakin hajaran. Pada aman, odo ati dambekin sering ke na beke jenam. Jadi kata guruba sering mas sering beka jani. Ia sekurikan. San kori oleh kawalan. Ia somalia. Ia somalia. Anafil finish. Melaci tak kipti mata adam. Tago guga. Bakatak kahadam. Tadi orang gitu ni beti tak. Gafasan sirba isin gafasan umar nu silbi tembeka kam jirtu dawatto ta kenya kabajamo na gan kenya kabajafi ufina bakka jirta marat sinaga ujecha Harras saganta adda kesumma toko kabanne dianera kesumma kenya se warana bilisumma oromo katurani fi kanandrasimmo abansanis kapso oromo kesatti nama worega manida ega worega mi kuna kala kamin kafala me kajedu bodarra kani gafiv devi kesatti kalaluta wolu magala kesumma kenya buabai kapso kesabani fi ero ammammo Jirenya bakattumma ke sadarbani biya Holland magala Amersfoort jiratu ega wahunduma fi yusena sanira wahiddu baratu yenne harra isinib de sudaf murtesene gara man jirenya sanitti malle marasara targamna ega ke summan ke nyas obo fi tabas yokanimo obo Mustafa Amin jiramu wa makasani ras wa niman tujra gagaba umatte turtin ke san hanka umatin fana tawjecha amma gara da gafi devi ke nyatte da barra obo fitabas yokan mustafa amin ega afirra ke nyfrattani akata kana mana ke samitti gafi devi kana ka ke sunu afiru ke sani feddu gala toma ufa dan sinin jere durse haye sinin le gala toma e charra kana na ke nu ke sani bis o dara ido ta o emenni unda ke sanu dun gala toma sinin jera Megama wan toko toko dawat tota kenyat senjera maka ke senjera kan bo fitabas Mustafa kara toko mo fitabas ini ega be kamada maka namni kapso ke sejuru maka gara gara tifa jadama me isu maka nangka wal kabate mo man maka angkon mo serida ngaping koni maka angke ya maka duga maka dalota fitabas jadama Mustafa ni mo ego madirre baka biya ki yabay bafat ayye lamani yu ke sawe jada mudan denya maka lamani yu kan ma ke sawante fiti wa jada majertan ayye gari daga obo fitabas esati alatani esati buddhatani malture halli jolumma halli mati esa sarrakamme kanin dalade guddade arsida arsina anno didati nanno dida lafa magala darabba jirati daqiqa kudan lafa osisu lafa gimbicho jedamutin dalade ega kuma odefano kabnuti abanke sanis haji aman kapso kesatu bara kapso di dagagumma gotorni bale fin saturan kanaka general waqogutu sana kesatti qoda ka fudata jirani fi sababa sanan ka wore gabanta gutu kane ode fanno kabnu me sena sana da kan ya isani gafsani yeron suni abawnu wadbi summa oromo njiru
jechuun maqatuun jirre malee inni jiraachuun mala sooratti hin beekaane sooradha gaafsan soora jedhanii nutti himanii lola sooraa jedhanii lola toora jedhanii deemanii gaafasan somaalee dhaqanii qawwee fudhatanii deebi'ani warra gaafasan akka isaan yoo san naa himanitti abbaa Huseen faa wajjiin abbaa Huseen jechuun jeneraal Huseen jeneraal Waaqoo guutuu jechuudha isaan waliin akka yoo Magdashoo dhaqanii qawwee fudhatanii deebi'anitti beekan akkasitti naa himan. Baqatu jira beeta gaafa san karaa naannoo nuu gadii san lafa sammaare jedhamtu kanaa gadii itti bu'uun uummanni walitti bu'u mana walirratti gubuutu ture gaafa soorudhaa san. Nama hedduutu baqataa ture. Baay'inni nu birallee ol hin geenye garuu gadi gammoojjii kana keessa hedduu baqate namni. Ilmi ka abbaa dhabee ka abbaan ilma dhabee hedduutu ture. Ani xiqqaadha. Garuu. Dhugaa akka malee xiqqaadha. Wanni itti ani waan kana barachuu danda'e ani haadha tiyyaa fi abbaan kiyya waliin hin turre. Harmee haati tiyya nagaanii ji'a torbatti na biraa deeman. Akka oo tiyyaa irratti hin guddadhe. Akka oo tiyyaa biratti hin guddadhe haadha abbaa kiyyaattu na guddise. Kanuma keessa immoo hedduu mucaa tiyyaa amma maqaa isii seenaa Hajjoo jedheen itti baase. Waan hin seenaa Hajjoo jedheef hin qaba haadha tiyya haadha abbaa kiyya harma isii hodhee aannan naa ba'ee jechuudha. Kanaaf seenaa Hajjoo jedhee waan inni itti baaseef seenaa akka hootiyyaa san ibsuufi. Kanaaf harmi isii aannan naa ba'e isii biratti hin guddadhe ani ilma akka hoon guddiftee akka ijoolleetti gadi ba'ee taphachuu osoo hin ta'iin manguddooma jala deemaa jechuudha. Bakka manguddoon itti waa dubbattus. In saalfadhu hin dhaqa. Nama guutu. Seeraa sana baruudhaaf sin gargaara. Seeraa sana wayita isaan haasayan hedduu ni haasayanii namoota gurguddaa wajjiitu bira dhufa. Namoota akka Haaji Abdoo Yaabitaa jedhamtu gaafa yeroo san abbaa kiyya fa'aa bira dhufaa ture. Ni haadha gaafa tokko dubbii sanii hedduu qoosan abbaan kiyya akka malee qoosanii Haaji Abdoon kuni. Gaangee yaabbataa gaangee yaabbatanii dhufanii nuti nagarree saree tokkotu jira sareen dutee jennaan ijoollee meeqa bayaan ulaalaa jedhanii hogguu gadi baanee ilaallu isaanii ajabduudha irraa fuune amma jaarsi walitti qoosanii maanguddoo yoosanii bata'amaan odoo ati nan beekin sareen keena beekee jennaan. Jalli gataa gurbaa saree mas saree beekaa jedhanii dubbiin suni garuu amma oguu deemuu akka malee na dhibde beeta. Maali jennaan qoosaa yoo sanii san keessa hagasaa hagamna akka namni waliin qoosa akka hagam akka namni qoosaa walii fudhatu amma naaf galaa ture jechuudha. Osoo yeroo ammaa ta'ee garuu namni akkasitti taa'etu bunan dhugu. Kanaaf guyyaa durallee harka irraa kafalate jaarsi suni abbaa kiyyarra. Abbaan kiyya dhaqanii gaangee irraa bu'anii gaangee itti kennatanii jennaan gaangee gurbaa gaangee kana lugaama afaaniin baasii lugaama beektaani lugaama afaaniin baasiin hidhii akkanumatti naa dhaabee jedhaniin mucaan tolema jedhee irraa fuudhee hidhee dhaabee wayita seenanii taa'anii bira dhuganii wayita gadi ba'an gaangeen hidhaa dhaabbata. Abdoo amaan gaangeen kiyya. Marga si jalaa fixaaf midhaan si jalaa fixaaf afaanii hiitee dhaabda eebadee jedhanii jaarsichi ol deebi'ee haadha manaa isaanii uleen irra dhaabbate boodaachi deemanii waan gaafa kaan dhagoota sanni beeytanii jedhani kana kana jala deeme dhageeffachaa ture seenaa hedduutu jira. Eessatti walii gamani isaan qorii olitti awwaalaman. Biyya Somaaliyaatti. Egaa amma 1900 keessa gaafan Somaaliyaa gaafa Eertiraa dhufu argee hin qabne isaaniitu hin beeku achitti nagarsiisan. Biyya Somaaliyaatti. Warri naannoo sanaa gaafachuu Somaalii keessatti namoonni beekan akkas gaafachuu yaalle. Carraa akkasilleen arganne maali jennaan qabsoon kun beekta. Qabsoodhaa yoo ati waa tokkotti dubbattee waa tokko jettee akka ati fudhattu sanitti namni sin fudhatu. So kanaaf qabsooma jedheetu man fudhadheera.
kapsoda kakana ta efis kapsoda edman fudde male wanni jalade me carra kasille argan carra tinga faccu selle bakkasano inturde anam magafusanis yo gamtika tirji atokko jala makkas warana soma elekra rafu de acho anda ke fi karasan itarke gafus me akka wali galatiga nanno sana ke satti lola sora jeramun begna kapson sana ke gefom sana ke satti gudanne wan sana beka jetanitu baraka mere kan kapsotti makamtani kapsona dablisu ma oromona no sana kan unfate yomi akamti walte ufe akamti wal furatu dandai me sakana ras ani kapso de garanture akuma enu kam takum oromo kam itu de garature de garajechun kapso hidanno hidadde accin bane kawwe furatte bane garu bakkadna no jiru sanit waita darga gumma bakka jiru sanit tani kawwe dadde accin bane danno fudde bane anno motokko onkon nama sanille nama data jibuna jedamu nama santu dufe horinatti kenna ori sanin dufe kobe kanafa wanuma nyata wan adda wan bitamu lilme samuna wan akasi kana bitetu magesa isuman kunnama male wanni warana ta yacci bayani dugumatti hidanno muddi ki yar kasente ani kuni bara dargi kesa chuda bara dargi kesa bara dargi kesa ani kanu qawwe mudditti hidadde acci bawunkiya dugumatti sagaltami tokkoti nanno madargi kufu ka esali jitta nanno warana dablisu mawromo ga fasan acci baye wani sagaltami tokkoti re waita ma kasitti esi dan magala kesa bittani esi tani sana akami sochi nanno sana kesa ture sochi warana ma wanti mulatan ture wanti mulate yirosan akka ma kana me citi nakamale jabata da waanu magootu kana yu sirritti mitati kabeetu ni ulfata mali jannan anam mana masankofan nama amasi maqala e kana wal jin qunnamti qabature hori mai sarrafu de dake wan sambite bakasani de buda male yo acci ke sente diteliza ke sente gafachu ndandetu icciti cabada yero sanitti kana tamma sene sintu qamne hojino jeta tutan suri singufanne yete wa takalle ngufanne mali jannan ye buda gamna ya wa takalle ngufanne hatta warqiya hati abbaki yang beitu wangkana beitu wangkana ani isan tu selleji semu yerusana jolum manjira mantu jira hirion ni jirani akamiti wangkana jitikana egun mali jennan wanniku ni tokofa yosani nuti yonam ni yoda imdi botulli amari fejani yowa kankana baftani amari sinin biisunun jachaturana kanaf akkasuma ta'e kesa kiyetti guddate tarretti faafe engessa shakata shakata kana samuna male kana wanni fe edem ijulen heddunatti inafuturan ani garu namaf ke nawan kana ani fuude gale shakata akkajiru tarre la malle yongese harre muduwa fuude gale egale isani mo wan gurguradde gale tifarkatu gaf olde bulle qarshi biram baade debya wanna na cirra fayya da muttinya de gugu qofa hotel yore yolle na gado da wacci no hotel en sena nyanna garshi sunille na ratte rega ma bek ka fa debu rega isa hin mun qofa ana kasittin tore du kana hati account yelle en beitu en yuna na wali te dalat de amma yo wankan yo ma sirratte dage fatanu namni wankan en tore jabu injiru tokolle tajajila kana ke saga sarne dalgi kufe amma addulisuma oromos motuma chaumsa ke sene se barasana gatte dabalamun warana techu gaba san dalgin kufu egale in kufne lafan dofne dadda ko egale warroni nanna wa kenna qubata warani dargi hundi shoshondaru egale shoshondaru beta shoshondaru dadda ko egaran garan isani lamata taw egal qawwe fa gurgurachu wa akasi egalan yo sanitti waan akkasi eegallaan anis yaanni kiyya waan kanarra gara wanaanatti dabalamuu yaanni kiyya ka'e dubanin dubbise ani qawwee fudhadhee deemuu danda'a lubbuu kiyyaaf sodaadhee maal jedheen soba itti me garuu
abda da kana ti mali jenna lakki qawwe ani qawwe mafudu wan barbaad ukas masenu wan barbaadu amma sanin boda yero heddu mutanno isa wajji wan ture bakka namashan nama kuda namashani wa barsi suwaafsan bakka sain lenin daka waranne bismawru maanya san kesa fa maanya darartu la fajam tujira udaya bala fajam tujira udaya basan itamma nama kuda shan fa lenji sani ijolle walik abani magala fidani accitti lenji sani tuma qaraf bari fi onno fa itike nani gara qara gara gali gara marre it gara gali tujira gafas damma kisa abad ore fadas gara gali acci gara gali kun sambo darfe jajjabate dufe anakasu matin samutti fitenjira bas acci gafa debu ani sujuduman lenji samatti se lenji samarek nanjara lenji sama lenji sa qawwe fudadda yenna lenji samarek nanjara mali jenna sagalen qaba wan godi nanjara san dafe samutti fudadde godu dadda ittisene sanin boda makala lenji guyame ka boda kana mali lenji satti jijira o ma yulle ani wanu ma jalar gufi mali heddu yulle njeden garu kopi godi njeda akati garagalan akati sasabatan ani linjisum man ki yayu anum manu le jaja matti lenje je chudande ta jaja la fajadamtu tujira gafa san hitu jo linji butira baburan akamale ufani acit guja tokko dirirsa je anini jo le masinjeru jawwe je dan tujira jo le warana dargi kesa malle barsisa ta te jo le ayero le dota turan jo le heddu tufi ama guniga sagaltani tokko ite dargin kufe kufe amma beta an sujudu man jaja dake jaja daina mal barsisa mi anun ni baratta garu maqaf barsisa sanin boda wa dura agarte kopi ka ta kayo it sentu beta sin dibu acha kana makkala odabre makkala daina nu ma fifu barsisa cima ke sata e acci na fudani amalle charchar na ergani charchar daina mas barsisa ma waruma warana dargitu barsisu ne gale debe waru masanu iragudda nanno charchar ke satti barsisa ture yero sanaga warani gudda tu de ma ture to dara mora tinse mundura bakka kam fa itelulli ka ture ammo rukutam tani tu zna fakata yero sanake sa e satti bakka dotti de ma ture ani kanyo san itelu ka mi kunne itelu kutame lafa kunne jedamtu kunne jechun arbarakatte bakka jamtu jira arbarakatte jechun ga bakka ciro magala ciro tifi gara she muktar jedani nanna wakana ture accitti madaye ani mi lakana rar kutam asru kutame sambo da galamso macise fidi qabso an qabuf hiddu madan sunis natin dagamne gasuman faye sambo da sena disa ya datu jali ada tabariso biran ture jali ada tabariso birada ke nanno hardi metti sadafalle rukutame sadafa zalle dutti rimadna nanno sane muddi jebiti mo ma lafti suwan akasi jamti karre kore jalatti wanno tuna dai faca bombiti male heddu wa nagas mara ko tame mizuni kono as ase dawame accin ture sane boda ofra acci ture akasi ase galam sotto de bi amagalatti magalatti na de bi sane mora outside jaram tutujira galgala safi luka sabakakko fawalin turyach darakku jedani darakku sandake barsisa ole galgala konkolatan gala laga beera jedani amalle kuda saddet galam soma birachille morale injitinjira achille dake barsise magalati debia samboda morale inji kun walitti qabame nanno machara milqaayti dabre nanno milqaye sanittiga kanamma lolli kuma kan wayyanen murtarkan fi mudachuf kaate jechuda sanirratti wanni tokko ani yaadaddu mora
turani mora balballettiti ani kan ramadame mora balballettin ture balballettin toni galam sorra gara metira gara kilometra torba tama jahat shantama jahata makkanitaati akka ni madalutti acci kesatti nuti ani warra wan samorma ture ratokko mora sanittin galu jede mormar ature tokko Sena nisa datu arar so wadai fa ato chiture arar so jajabi marsisa tiga fatama jajabi ti len jajabi len jisa ana muradashi warina wajin marsisa ture nora ka muradashi ni gurbe sabat adati sena nisa datu galam sutti warai game jarri kuna malubun jin warai kana Murad Hashim ille waregame jira gurmeessa ille waregame jira gurmeessan irra guddaa wanni nutti waregamu danda'e waanuma mooratti hin galluu jedhu kanaaf gurmeessa badhaadha ijoollee naannoo asallaati barsiisaa cimaa ture waraana dargeeti kanaaf zuu 23 kan oofa mooraa galamsoo namoonni beekanni jiru mooraa galamsoo gubbaa ture akka malee nama taphata akka malee nama qabsaadha dhugumatti sabboonaa namaati garuu hedduu nama hojii taphata soo sanirraa kan ka'e warra mormine keessa inni akka malee cimee mormee hin gallu mooratti ka jedhu jennaan ergaa diinaa qabda diinatu si ergee kanaaf mooratti galuu diddaa ka jedhamu akka qoratamu jedhame nu biraa fuudhame jechuudha galgala nu biraa fuudhame karchallee lafa jedhamtutu jira magaalaa galamsoo san keessa karchallee jechuun mana hidhaa ture dur achi geessanii gaafa guyyaa sadaffaa gurmeessaa bareechanii jedhan yoo san gaafaan addaati bareechan jechuun guyyaa sadaffaa akka tarkaanfii irratti fudhatametti dhageenye maagaluun dandeenyu qabsoodha yaa qabsootu nyaate jenneetu ma califne kanaaf achirraa kan ka'e mooraatti hin galu jedhe eenyu hoogganaa ture yeroo sanatti iddoo sana iddoo sana bakka inni jirutti bal'isaa nama jedhamutu hoogganaa ture dhugaasaa bakakkoo itti gaafatamaa walii galaati laale bakka kanatti maaltu jira sitti fakkaate na mooraa jirtu san keessatti abbaa mooraa waan jedhantu jira abbaa mooraatti amma gaaf san itti gaafatamaa namarraa daadhii jedhamu saniin booda maaltu dhufee waraana mooraa jiru galmee akka waraanni kun lakkoofsa kophee lakkoofsa huccuu isaanii shamarran mooraa san keessa nama meeqa akka qubatu dhaqii deemitii fidii naan jiraan ana ergan maaf barbaachisee jedheen gaafadhe yaa dhugaasaa maaf barbaachisee wanni kun jedhee gaafannaan abbee deemi kuni waan si ilaallatuu miti dirqama sitti kennan deemi ba'ii naan jira okee jedheen konkolaataa fudheen dhaqee barreessee shamarran meeqa achi keessa akka jirtu kophee lakkoofsa meeqa akka uffattu kana hunda barreessee hin dhufe barreessee dhufee jennaan nama tokkotu jira haftoommoo maal maqaan isaa nama shaabiyaati fuudhii isatti kenninaan jaan maal huccuu waraanaa yoo taate nuu fiduu dandeenna maqaa shufeera qabnaa waa hunda qabnaa bakka irraa bukaara irraa fuudhamu bukaara jechuun bakka huccuu istoora huccuu bakka kophee bakka finfinnee soo ta'e nama fiidhee fudhachuu dandeenna maaf jaratti galmeen kun kennamuu barbaachisee jennaan. Si barbaachisu numaa yuudhiisi jedhanii dachaas jedhanii gurbaa tokkotu jira dachaasitti kennanii dachaas dhaqee fidee ati kasi ajaa'ibu gaafa guyyaa sadaffaa oraala kana guuttee oraala nama hanga bakka san jiru hunda eega galmeen isii harka ga'een booda nama bakka sana jiru waraana meeqa akka jiru hunda harka isii ga'ee jira wayyaane shaabiyaa galmeessan dabarsitee jira. Karaa borbordeetiin konkolaataa walitti hiitee waraana fidde
ummanni iyye jechuudha yeroo kana ummanni waraana dhufaa jira waraana dhufaa jira waraana dhufaa jira jedhu duraan dursa dhukaasni kan itti baname qunne wayyaanee wajjin dhukaasa dura kabane shaambalee isiin jedhu kana nama turci jedhamu kana nama tolcha jedhamu kanatu iyyuu dhukaasa qunne arba rakkattee sanitti lafti suni karaan jidduu darban karaa xiqqaadha arba rakkattee san warroonni beeku ni beekanii arba rakkattee san irratti dhukaasni baname. Sababa saniin hoogganoonni silaa irra nagalamsoo jiranu warri silaa hoogganoota ta'anu warri silaa akkoota abbaa cibirraa ta'anii abbaa cibirraa warri ta'anii wanni lubbuun isaanii agas baraarteef lola achitti baname saniif silaa guututti dhuunfatti waan naannoo san jiru. Osoo mooraa keessaan baane qawwimaan ala dhuunfachuu ture. Akkasitti halkan ijoolleen cabsitee baatee sina baanaan nuti sama magaalaa gadhiifne qawwee fudhadhee. Seenaa jechuudhaanis saniin booda gara daaroo abboonaatti deemnee daaroo abboonaa booda amma waraanni faca'uu eegalee isillee dhukaasan nu jala deemuu eegaltee amma magaalaa Galamsoo bakka nuti turre kan hunda dhuunfatte amma nu jala deemuu eegaltee amma namuu bas amma yeroo kanatti irrana nama hambisaa soolee jedhamutu cibirra hambisaa sooleetu ture. Sunillee achi gadhiisee karaa arbaa guguu kana jalaan amma namoonni waan godhuuf eegalan akka itti wal qunnamtii akka deebisee itti wal ijaaru faca'ee beektaa amma namni ijoolleen achi keessa jirtu hundi ijoolleen mana barnootaa mana leenjii jirtu hundi faca'anii namuu faca'ee amma eega faca'een booda maal godhuu qabna wal ijaaruu qabna ka jedhu namuu ka'ee saniin booda gaalatti baane gaama. Baanee jirra amma lollee jalgalaasaa humni gariin fuudhee jalgalaasaa jala deemanii warroonni amma abbootii cibirraa turanis warri akka amma turci maal siin jedhu kun shaamballii dargii ta'e kun hundi qunnamtii duubaa qabedha. Amma jaarsattuu bilbiluu eegalan eessa geettee jaarsa qabsiisuu barbaadu eessa geettee asiin asirraa eegaa jirra asiin maal godhaa jirra. Dhuunfattee jirti amma wayyaaleen namoota hedduu bas akkasitti jaarri gara Somaaliitti qajeelanii nuti amma biyya keessa facaanee naannoo beeynaa maal beeynaa nama 30s qabannee nama 15 qacarraan qabatees hafe. Namuu amma waan carraa gara biraan beeynu biyya biraan beeynu wanni godhuu qabnu amma naannawa dhalannetti qabsaa'udha. Wanni murteeffanne. Amma hundumtuu dhumateefi. Dhumateefi. Qabsaa'uu qabnaa amma jennaan ani nama 25 fudhadhee kophuma keenya yadannoo guddadhee nama jaaradhee gara arbaa guguttiin qajeele gara biraa gara deemuun qabu gara arbaa guguttiin qajeele deemee abboomsa lafa jedhu yoo ga'u nama Halfannuur jedhamu qunname Halfannuur Shee Mustafaa Shee Guuguu jedhama shiftaa turan warroota shiftaa gaafa fardaasan. Warra san turanii warroota san turee waan nyaannu hin qabnu waan dhuynu hin qabnu wanni nu godhuu dandeenyu wanni nuti itti fayyadamaa deemnu namoota kana bira horii dhaabaa ka jedhamtu jira horii dhaabaa uummata keessa bakka kaayantu jira fakkeenyaati wanni tokko horiis haa ta'u waan fedhe haa ta'u horii kana tiisii jedhanii itti kennaatti bilisummaa Oromoo. Amma booda waan goonu wallaallee jennaan namoota akkasii barbaanne horii sanitti dhimma ba'uuf qofa malee waan biraan qabnu ree rasaasas biraas hin qabnu maalis hin qabnu namni faca'ee namni deebi'ee wal dhuunfatuun ni jabaate kanaaf naannoo beektutti naannoo dhalattetti waan kan haga tokko lubbuu of tursiista ka jedhuun gamas qajeellee achis jiraachuun hin danda'amne jiraachuun dadhabamnaan bas namuu. Osoo maddeemu osoo lamaan sadii wal bubuusuu namu amma gara naannoo dhaloota mana ofii eessummaan adeerran maal ofiitti qabame wajjin galuu eegale. Akka carraa ta'e immoo nuti namni naannoo tokko ganda tokkotti dhalanne nama 10 waliin jira. Nama 10 kan bakka abbaa sayiliitti fuudhee ganduma kiyyatti galeen qajeeleetumaan warruma keenya gale buleessan qabaa ijoollee maanyaa. Ijoollee Haliilaa
jolle warri amasi bayyi amasi mukun nan wa amanat dalabe wal kunamne me shakurnanu manu makay manu bole sagiya kana kenne amo bole ski yachfi ge hola fi denu tikale mal jenne ogu anjede ani gadibaw allikununt wayane da oma gorun dandamne min kapame insene magala darabba nagesani magala sinjedu kana namoni amma wan jedan hintu kamu tadiso fudate debu qaba garu hintu amu jedan okay wan brago undan den harka wayane sene jechuka harka wayane fudani kulla nagesani magala kulla jedamtu kulla na fudani amalle asalla nagesani asalla na fudani bilatte bilatte nagesani bilatte nufudani deddeisa deddeisat warra kazadin wadajo warra kal finish kanno ana fi al finish milaci takibti mata adam ta gogoga bakata ka adam tari ora gette ni beti ta gafa san sirba isin gafa san umara nu silbite meka mal jetti konyarra marmarini kajeru tokko sirbo ya kasi sirbe tem chawe si lenga da da fa si terge ruga nim boe wa acit jara wajini da turre chulate bilate de desa ida turre acike satya ga de manurre de mani arjoti no tida turre arjoti no bira de desa yo be tanim bego arjo gudatto arjoti no de desa da morale inji warana dargi ture anwe bilatte lena kasuma ora na ti acci ture acci amne amma warri fanno di ma dufe dorala dibba dibba war akabbi lafti fagatu no kenne biyatte ha galu garga salle sini ha kenne mu jara warakado aditti yutadza amma san fudadde gara itti galun qabuga dirqama manu makenna ti gale jechuda manati ongalu haliga fa dura tibrademe haliga fa sani hunt injiru jirachu ndabe yachu raga ummata wajin hala tinjiratu to ko sit ulfa ta be ta da tibarate wa hundayu bas jirachu ndande ne achi kana no mata kaun du banne ka etin baka iraka yachu amma dirre baka baka chun qaba ittigaddi sen somalef Somalia dufe Somalia dufe Somalia busa so la fajr am tudufe busa so rahyaman fe am amma yaman hero kana kuda sagal sagal tami sagal e chuda yaman dufe amma kuda sagal sadde sagal tami torbatti wa akakora sagal tami afuri san hunda ke san jirunuti sai satti jira man hida jira renuti amma yaman dufe yaman dufe erga yaman dufe dere bakata mora bokatan sene amma acida ke acitin le jennan warro tawajira dabi summa romo ke saturan tuture warra ka husaina ja warra ka muhtar warra ka mamassani na majadam tuture bas na dage nan dufani na fudani waj amma yaman itis wajira sene wajiru madabi summa romo tidebi achuma ke isaani wajjin jade jahim al jahim la fajram tujira achike se ture nu amma de bene ele tara wali gale adde bis ma oro mo ele tara wali gale amma ya min salam mata wura yero kan am an ektra na de bisu de mali bek fani ati barsi sa wara na wanta tef qabson si wam tejirti gara de re wara na Kita sagal sagal tani sagal kum. Sagal tani sagal. Hala balatis kawat ure. Jalan le jacut. Senan le furubat. Ama wangurun kabu kapso da. Duranis kapso mana be. Abba kias kapso tanah tini tidak be. Kama kias kapso kana tidak be. Demu kawat demu kaba. Warra acci jiru hunda warra taiz jiru warra. Warra akafal mataruga kanafa. Acik esa dan no sawalin turre Abdurrahman ya turri raga se Abdurrahman dolin turre ama ni ka e eletera
ertera barsiisa waraanaa jedhame erteratti deebi'e. Erteratti warra akka Sa'iid Irboo mucaa cimaa wayiiti wareegame, erteramatti wareegame. Sa'iid Irboo faadha kaane ati gara nama jahatamaati Yaman irraa Eritiraa dhayne. Waan si ajaa'ibu karaa san irratti illee du'ee hin dhabe. Doonii gubbaa taa'ee hirribni naqabee ka silaa bishaanitti kufu keessatti gadi kufee mudhiin kun na miidhamee gaafan Eritiraa seenu akkuma seenen warri gaafsanii ni beeku jira na yoo na dhageeffatanii yookaan ni beeku akkuma achi seenen hospitaala na geessan akka malee na miidhame doonii kuni cinaa achi kun. Hospitaalaan ture hospitaalarraa na fuudhanii eessa na geessan Afaanboo lafa jedhamu. Afaanboo dhaqee Afaanbootti barsiisatti seenee dammaqi isaa badhu achi garagalas garagalii afaan Eritiraatiin barsiisuu seenne. Achi ture achitti itti gaafatamaa birkii leenjisaa waraanaan ture itti gaafatamaa walii galaa miseensa gubii sabaa. Jaalu walee ture isallee qabsoon erteramatti nyaatte itti gaafatamaa waliigalaa guutuu Araarsoo Biqilaa ture itti gaafatamaan Dabballee Jaarharoo ture an itti gaafatamaa Birkii Leenjisaa Mooraa ture. Achitti waraana leenjisaa ture haalli achi keessa yeroo dhugaa yoo sitti haala akka malee ulfaatadha. Ijoolleen Oromoo Jibuutirraa Yamanirraa karaa danda'ame qabsoo kanatti akkuma bishaaniitti dhufaa turanii akkuma gaariitti barsiisaa turre garuu waan si ajaa'ibu achi keessatti afaan Oromoo dubbanna Oromoo barsiifna malee isa dhugaa ta'uuf mirga tokkollee ittiin qabu warri mirga qabu shaabiyama ture eleetarama ture. Isaanuma jechuun yoo barbaadan gaafa nuti silaa ijoollee waa barsiifnu gaafa daballummaa barsiifnu dirree xayyaaraa fa'a dhagaa irraa guuraa jedhama. Dhagaa guuraa turre garuu haalli achi keessa ture akka malee ulfaataa ture. Soo kanaaf isaan hunda keessa dabramee booda akka carraatti wanna achi keessatti daddalagamee waa hedduutu jira. Kana isaan amma asirra kaasuun barbaadu. Gaafatamaa guumii sabaa nama wareegame waan jettanitti fakkaate maal? Jaal walee jedhaman dhaloota ulfaata kana jechuun garuu qabsoof wareegame jenneetuma bira haa kunnu. Kanaaf qabsoodha homaa gochuu hin dandeenye isa qofaa miti mucaan na wajjin. Waraana dargii ture Sa'iid Irboo jedhamu kuni Yaman irraa na wajjin dhaqe barsiisaa jajjabii barsiisaa achi wareegame. Waa hedduutu jira shira hedduutu jira mirga shaabiyaa keessatti mirga mataa keetiin qabdu isaani jechuudha ka fedhan basaasa godhan ka fedhan wanna godhan waan achi ilaalanii. Kan si madaalu Oromuma taateyyuu nuyi silaa amma akka birkii leenjisaatti nama waraanaaf ta'u tokko nama waraana leenjisuun beeka bara namni biraa siin beeku saba kee afaan kee nama dubbatu nama kee immoo situ beeka lammiin biraa siin beeku garuu achitti isaani kan murteessuu danda'u. Nama isaanitti fuula guure tarkaanfii irra fudhatamuu qaba maali jennaan biyya isaaniitti ergamee dhufe. Wayyaanitu ergee dhufe karaa adda bilisummaa Oromootiin itti dhufe nama kana tarkaanfii irratti haa fudhatamu jechuun irratti fudhatamuu qabu. Ijoollee achi dhufan keessa nama guyyaa tokkotti gabbaasanii tarkaanfii irratti fudhatamtu jira. Culluma Oromoo keessattuu warra Yaman irraa nuti fuunee dhahine. Haadha manaaf abbaa manaa. Haadha manaaf abbaa manaa tokko jaalala qabsoo qabaniif bakka takkatti qabsoo kan adda balaman
biyya lammataati irraa achi dabalamanii jechuudha uummanni kun qabsoo fedhii qabsoo uummata oromootiif qabaniif jechuudhaan garuu fedhii birallee yoo uummachuu dadhaban waan waliin dabarsan waan kaleessa waliin tura haadhaaf abbaa manaa waan ta'aniif haadha manaaf abbaa manaa waliin haasa'u mirga qabu akkamitti waliin haasoftami laaliga ati nama kalee haadha manaaf abbaa manaa waliin turte waliin haasa'uun achi keessatti waan biraa dalayiddee ilmoon biraa uumamuu wanni biraa uumamuu rakkoo ta'a jedhee yaadamuu danda'a suni qabsaa'ota tokko keessatti hin danda'amu garuummoo waliin haasa'uun akka ani beekutti homaa rakkoon qabu waan kaleessa waliin dabarsan waan kalee jaalala kalee waliin uummanni kun biyyatti wal fuudhanii dirree baqaa yamanii dhaqanii dirree yamanii sanitti immoo qabsoon tun eegalamnaan qabsoo akkatti baqannee baqa kana keessa jiraachuu irra deemnee uummata keenya saba keenyaaf du'uu qabna jedhaniitiin biyya lammataati irraa qabsootti deeban uummanni kun yoo waliin haasa'anis homaa rakkoon qabu ijoolleen sun. Boodarra immoo namoota san keessallee namoota hedduu goggorsanii wajjin haasa'iin maal jedhaniin illee namni kunillee beektaa siin fudhatu namoota san keessa nama dirqama san fudhachuu hin dandeenye namoota hedduu warri tarkaanfiirra fudhataman jira. Kanaaf gaafa san namoota san irraas nama tokko ture ani mormaan ture. Akka birkii leenjisaatti akka agartee itti gaafatama bakka nama bakka kanaa qabutti wanni kun ta'amuu hin qabu kan jedhuun mormaa ture. Mormaa turraan anumattuyyuu haala biraatti jijjiiramaa dhufe anumarrattuu jechuudha. Warri amma na beekan ni jiru anumarrattuu haala biraa jijjiiranii ija biraatiin na laaluutu dhufe. Akka carraa ta'e immoo waaqni yoo carraa sii erga beektaa waan noodhaa. Waraana san fuudhee atattamaan akka dhufu kan jedhu jaldhugaa jaldalaasan Magda Shorraa Xalayaa barreessanii jechuudha. Waraana san fuudhee akka dhufu jedhanii akkasii waraana san fuudhee Somaaliyaa seene. Somaaliyaa dhaqee Somaaliyaa eega dhahine Somaaliyaatti buunee Somaaliyaa eega buunee immoo. Kan Somaaliyaatti hin deebina mee iddoo kanarratti keessattuu. Namoonni keenya hedduutu qeeqaa waan qabsoo karaa Eertiraa kanaa gargaarsa Eertiraan godhaa jirtu Abbeedhaan godhaa jirtu qabsooma keenyayyuu kan duubatti dhiibaa jiru Eertiraadha jedhanii warri kaasan jiran ammoo hanga har'aatti dhaabni kun achuma kan dubbee godhatee wanni ta'aa jiru mee isa kan akkamitti gamagamtu akkamitti laaltatti. Jiruun Eertiraa nama dhaqee argitu beeka. Nuti maqaaf achitti leenjisaa ture waraana achitti leenjisaa turre gaafa sanirumaa sababa qabnaayyuu maali jennaan Eertiraa fi Itoophiyaa wal dhahaa turte waraan san irratti hirmaachuufillee beekte ilaa buree dhufnee turre ilaa buree itti dhufnee turre buree lafa jedhamu waraana fuune waraan san irratti hirmaachuudhaaf ilaa buree dhufne waraana san akkamitti asteenni asiin achi lollaa ka jedhurraa namni itti mormaa tures tokko ana. Namni waraana sana hoogganus tokko ana. Yaadadha namni sababni itti jaalwaleen itti nyaatame illee tokko sana. Nuti uummata keenya wajjin teennee loluu qabna malee akkamitti saba biraa wajjin dhahinee asii achi lolla. Ka waraannu kunoo ka dhoofnu kunoo eenyu ka jedhu nama nu gargaare nama yaada sana hogguu nuti dhiyeessinu yaada sana wajji morma irraa nama tokko inni. So akka sammuu kiyyaatti sababni isaas tokko kana ta'uu danda'a jedhee yaadaani. Kan biraa immoo achi keessatti mirgumata kan qabdu jaala kiyya bakka sanitti afaanuma Oromootuyyuu hogguu dubbatte nama sadi afur taatee waraanni ati waraana qabsaa'oodha waliin haasofte waliin taphachuu dandeetta. Nama afur nama shan taatee waraanuma taatee waraana irraa achi baatee teettee. Haasawuu hin dandeettu Eertiraa keessatti bakkuma barsiifnu sanittu ani barsiisadha itti gaafatama birkii leenjisaa bakka saniiti nama shan nama ja'a ijoollee walitti qabee waliin taa'ee taphachuu hin danda'u. Kan to'atu warra shaabiyaati. Warra shaabiyaati nu to'ata isaantu nu to'ata waa hundi isaanii ani gara maniin kaasaa
dirai sporting esa sporti kara agamurta fine de bina kawea ketibu sana ketibu kasana ketara sasa ukasana nimbar sisa ade ani malga turjumanu wachu dabar male ana miti kawa hunda dalagu ani afanu man akka garte isani sirritti galu yogode male mirga ta kolle tinkam ana miti warrumman sila bakkasani tigafatu warra kararso bikla warrumni akka jal wale sinjeru kun warra karo kun undu watak mirga tinkam isanu matu akka tede goda isanu matu ajaja ne sena gababa wanirra bektanu jirate kan bo wale kan menus ani jal wale chuma tambare na madalotan walloti misensa gumi sabati yero sanit tiga fatama nanu asab wajira to dire asab le wajira to re ugu wana namo ta kana fiddu yaman ra ata o jibut ra ata o yero donin duftu isatu dake wa an kana fuda do le ta fude ko kola ta fude asab ke sabase kafayan kam le mal de lalchi se namni afam bot gege suisa Masina sa agasumambe kagaruna madalutan walloti haye game ala ertras maratti abne gara somale ama warana bilisuma oru kabattani gara somale asentani sana boda ma tuttufe warana ma simudate chitti yero lamat dake yero lamat gara na madimpa sagaliti kandake doni laman dake marsa to kofa fi marsa lama fati marsan to kofa ananu ananu ganamu marsan lamata kajar baroda birutin baroda burutin hoganam kandake jabra to kofa na fude dake nama dibba fude fi sagal tami sadde mo ana kase fude fide fide markati bune sheena isa haya datto she ali takawmul sabagada isani namni nufude isana ka somali wajin nama ambassador oromo ka somali ti kanu badutti isan tu nufude koriole nugese koriole daine koliono gudainu abba usen falle acci jirani wa ko ichuda wala na jirana rawa ko gututi warana isani ko famiti warana sidaman le acci tinarge ka galfato bulchetin dursamu tittiga fatama isani galfato bulche jama ka abba userille warani hettuda acci jirani ke sattu da mota durani kun kutta mota heddu ta citure warana wajinde mun ke yani haguma tarabra ka acci gesse markarra kodiole sanin boda battal warana le ndaine barsi so tawajjin bakka barsi sumni bakka adda galan jile wannu wal sani to kubsum ni sani le adda galani namni ga chitti ettadaim multu mebileti atom sada jundi e chuda warrota kana kana ijolle kenya ra do tar jolle hawiso gamma chief tufa lalile talilefa jara to achitube falmatu bulefa challa charchar warrota kana kana achitore isaille achitti tilake achitti arge warrota duran sagaltami tokko walin tures warra akka amma namarra daadi sinjer waga fasana ba mora galam so ture sinjeru kana le achitti arge chitto le tedofne jolle hindu dur walin turre ora na ke sadda fajana chi wala garre akka jamal fa jamal lecho ke bobba sagada safa acitto la garre walina sofne wa durka me ha sofne ka akka jar kel tu ada asan sultan je chu da sa wajin turre sanin bo da wara akka bobba urte sani wara ne akka oromia se san ga war ruta irgutu ratte jete ani wa ese le se de trambe ku warani akka bobba am jarani abba jibratin te ante aramadame de me nuti amma war ribarsi sota kane
Magdashor fudah. Magdashor debin. Magdashor tiyo debinu jahal sille achi jira. Yag dalasan ille. Hal yaro sanat tiyo bo galasan anggo ka isanirun. No. Si duha jira. Khwan si ajaibu jahal galasan achi tisoni kadin korri wama me jalgalas warra keessa hirmaatan keessa koricha irratti warra keessa raayyuu namni achitti gaafii gaafate nu nama shanii gaafii gaafate keessa nama tokko ana falmattu bulee jalbobbaas bobbaas yaani ijoollee baaleti meeto mucaa tokko ammallee hawwisoo keessa maqaa isaan ayyalaa galee nama piyaanoo taphatu nama shaniin gaafii gaafanne keessattuu falmattuu bulee dhaabbattee imimmaa yaaftee gaafatte gaafii jaalli kuni akka inni ibsatutti akka dhiibban guddaan irra jiru osoo isa dhukkubee osoo hin ta'in akka dhiibban guddaan irra jirutti natti mul'ata wanni isaa maali jedhu gaafii nama shaniin gaafanne qorasan irratti bakkuma sanuu beeki waraanni guutuu walitti dhufeen miti namoota ta'e keessaa waamaniiti gaafsan kuras irra dhiyaate nama murtaa'e akka birikii warra leenjistootaa keessallee anaa firoomsa dameeti seenan isaa yaadattu firrisaa madda walaabuu gurmucaa jedhan tokko wareegame magaalaan kun itti taa'ame kun maal jedhamti Magdashoo jedhamti lafti isaa lafa mata tooyyoo mana Hasan Aydiit cinaadha mana kireeffatanii jiru achi keessatti taa'ame gaggeeffameen booddee achi keessa turamuu hin dandeenye rakkoon biraa uumame sanirraa kan ka'e hoogannoon illee achi keessa akka hin jiraanne godhatame san booda hoogganoonni namni saddeeti akka gara Eertiraatti bayan godhatame kan Daawud Ibsaa Galaasaa Dilboo keessa jiru fi abbaan Huseenii fi Galfatoo Buccee siin jedhu namichi Sidaamaa kun keessa jiran akka deeman murteeffame. Saniin booda warri achitti hafne mooraa sadiitu ture mooraa abbaa caffee mooraa abbaa nagaa mooraa barsiistotaa fi mooraa abbiyyuu sammuu abbaa caffee jechuun immoo anessoo waaree nama jedhamu abbaa nagaa ni beektaatu mooraa qaban ture achitti hafne namoonni achitti hafi kuni. Waraana achitti hafe kun akka ittiin biyya seenu nama shan shaniin ramadamee biyya keessa akka seenu godhatamee jechuudha. Kuni ta'uun isaa eega waraanni baay'ee dhamaa rukutamee ammallee waraanni baroodaa biruutiin hoogganamus dhumee halka wayyaanee seeneen booda. Kuni ka ta'aa jiru kan ammasii maal jiru warra achi keessatti hafeetu jira warra akka kan madaa'ee achitti hafeetu jira warroota kanaan bakka kanatti jaal hoogganoota keessaa namni nu biratti hafe jaal mul'isa abbaa gadaati warroota asmaraa deeman keessaa inni hin deemne mul'isa abbaa gadaa dhugaa nama akka malee cimaadha. Seenan isaa yaadattu akka inni itti wareegamallee akka hedduu nama gaddisiisu guyyaan inni wareegamallee guyyaa jimaataa san na bira dhufan ani mooraa wirkii leenjisaa keessa bakka shirqoole jedhamtutu jira achi keessa jira mooraa leenjistootaa dhufanii laaqana waliin nyaannee. Waliin haasofnee waliin taphannee galuudhaaf yeroo ka'an abbaa mooraatti adeema akka shirxoole sanitti waardiyyaa godheef nama dambalii waabee jedhamu ijoollee baaleti isa kana waardiyyaa godheefi deemee jedhan
Kami firman saya demi jadi mummo, oke, segan. Isamiti, dina ras food eh hadi mujere. Mahali jenah laki, dan beli wahwah jinah suatu jira, dina ras food eh hadi mujere. Dina ras food eh tak eh, kau eh sabda desu mahali kalau muka kau eh kafir kaba, food eh, demen. Meter ada ibas dingo, bagi minibus kesa minibus, sesa sena ni. Mereka ibasa dirat, akan beberapa mana kita semua orang yang agak banyak kuas makam bahasa orang kabatani kajiman itu guru guru mujra, kawan ini cula. Mucawar dia di nerasa nasin kawan ya simba terasa sini. Wei tanda ku, namun itu ada ke, namun itu ada ke isol kabian, jalih. Dua, namun di beragai ana, wei tanda beragau versi. Fani punya ini DB. Noma awan lonjero. Ya, Somalia nak jutu terkali terjer ti, orang konkolata ke ofus, mal kagus, chauffeuris mal acci bayar abat ajarah, nutulai, nyokas gode, gafi beratus. Fune akasit. Mata tau yang gajine. Tu malu adam bayi ni awalnya menjatuh ramu sana boleh wanti korat tani wanti bermi jalan tu wanti beragam jero kamu biat. Eh nu korat, namu korat, namu tashak kaman tuture, namu tashan kaman sengkes agrubato koka gafa isan hoganu tak kena fude, nama oga deni Muhammad Faraj rama, nama hoganu tak kena fude Somalia nak itu jira, nama kamale isan itu dia tu jatuh lah, isafashak kan. Mali jannan gafa de manis horinga ninken namnef jedama shakki daga kun male hoan qabata mala makara jay mamumiti amalle dem safidi dem salle qabata ni namni suni jette rakun male haga amma taga amma abjuna tifakata ni duti jalmu ni sabagada Abju, abju nanti fakta tak kembali.